Gara Investment National kan ta'e Kolleejjii National Aviation barattoota sagantaa Mastersii, Digirii fi barnoota leenjii fi ogummaatiin leenjisaa ture Finfinnee Hoteela Skylight'tti eebbisiiseera. Kolleejjichi fedhii biyyattiin humna namaa indaastirii aviyeeshinii fi turizimii keessatti yeroo yeroon dabalaa jiru guutuudhaa fi leenjii dameewwan adda addaa kennaa kan ture yoo ta'u bara kanas yeroo kurnaffaadhaaf eebbise. Dhaabbanni National Airways daandiiwwan balallii qilleensaa dhuunfaa keessaa jalqabaa dhaabbata guddaa tajaajila balallii fi geejjiba kaargoo kennu yommuu ta'u guddina aviyeeshinii fi turizimii biyyattii dabalaa jiru wal simsiisuudhaa fi humna namaa gahoome oomishuu irratti xiyyeeffatee hojjetaa jira. Kanaafis Kolleejjiin Naashinaal Aviyeeshiniis gosoota leenjii barnoota guddina biyyattii utubuu danda'an leenjisaa jiraachuu fi hayyoota sadarkaa biyyaa fi idil addunyaatti dorgomootaan horachaa jiraachuu pirezidaantiin kolleejjichaa Piroofeesar Dirribee Bala'uu himaniiru. National Investment Groupin yeroo ammaa kana kubbaaniyoota teekinooloojiin geejjiba qilleensaan qonnaan dhaabbata barnoota olaanoon aviyeeshinii fi turizimiin saayinsii hawaasaan daldala waliigalaan geejjibaa fi teleekoom irratti hojjetan of jalatti qabaachuu fi guddina damichaa keessattis gumaacha isaa baachaa jiraachuu kan himan itti aanaa hojii gaggeessaa dhaabbata National Investment Group obbo Gazaany Birruuti. ኮሌጁ ሲቋቋም በዓለም አቀፍ ደረጃ የሙያ ምዘና በመስጠት ተወዳዳሪ ከሚያደርጉት ተቋማት ጋር በትብብር ለመስራት የተነደፈው ስትራቴጂ የሀገራችን ዜጎች በውጭ ሀገር ስምሪት ጭምር ተወዳዳሪ በማድረግ የሥራ ባለቤት እንዲሆኑ አስችለዋል። በሀገር ደረጃ በትራቭልና ቱሪዝም በተለይም በቲኬቲንግና ሪዘርቬሽን ሙያ የሰለጠኑ የፖሊስ ሰልጣኞች በአጭር ጊዜ ውስጥ ራሳቸው ከተቀጣሪነት በማላቀቅ የራሳቸው ስራ በመክፈት ለብዙዎቹ የሥራ ዕድል ፈጣሪ ሆነው ከመገኘታቸው ኮሌጁ የተነሳው ዓላማና የሥራ እየሰራ ያለው ስራ ምን ያህል ውጤታማ እንደሆነ ማሳያ ነው። Kana malees dhaabbatichi tajaajila hawaasummaa adda addaa irratti hirmaachaa jiraachuu himaniiru. Eebbifamtoonnis damee leenjii fedhii qaban kana keessatti carraa argatanii eebbifamuu isaaniif gammachuu qaban ibsanii jiru. Dabalaa Camadaan jedhama. Muummee International Trade and Economics irraan eebbifame. Baay'ee gammachuun natti dhaga'ama. Barnootaan baay'ee barbaadaa turee fi National Aviation College'n illee barnootaan barbaadu kana International Trade and Economics Universitiiwwan keessatti kan argamne sadarkaa mastertiitti na dhiyeesse barnoota kanaan barachuu koo ogummaa koo beekumsa koo akka dabaladhu waan gargaare baay'ee gammachuu guddaan natti dhaga'aman jedha. Kan kee jedhama. Departmentiin International Trade and Economics jedhama. Yerootti fayyadama. Waan dursa kennuuf dursa kenna. Waan itti aanu immoo waan ariifachiisu akka ariititti deema. Yeroo kee qusadhee walumaan gahee akkasumatti hojjedha hundumaayyuu jechuudha. Barattoonni keenya International Trade and Economics akka biyyaatti illee kennamu isaan keessaa barattoota 50 keenya isaan keessaa ani tokko baay'ee gammadeera. Wantoonni jijjiirama fiduu danda'an jijjiiramni yoo jiru gufuun hin jira. Kana keessa immoo dorgomaa taanee akka addunyaattis akka biyyaattis competent yoo taane hin tarra. If not garuu hin ta'u. Kanaaf I am very happy.